الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Tolli Rabbii wanni namarra turuun shukri, jijjiirama kanaaf fayyadamu. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Abbaa biyyaa ta'a, waan biyyaa tolu dalagan, waan biyyee tolu dalagan, waan dhaloota ofii tolu dalagan. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Aanjaa argatan, nagaha diriirsan, tokkummaa diriirsan. Protocol hin seenu, namni as dhufe martuu معالي رئيس المجلس الأعلى الفدرالي fi keessummaan isaanillee, warri as dhuftan, ka as dhufeemi, ka miidiyaa kana daawwate, ka daawwateemi, ka sagantaan kun hin jira jedhee gammade, galanni isaa jannata haa ta'u jedhaan. Nuqxaan irraa haasa'uu barbaadu lama. Takka waa'ee tokkummaa. Akkamitti tokko nu gootanii ka jedhamu, tokkummaa jechaan وحدة الصف ليس لا وحدة الرأي. Kana fahamuu qabna. Yoo kana fahamne nuu gala. Tokkummaa jechaan saffaa keenya tokko godhuu jechaa malee mas'alaa khilaafati irratti tokko tahaa jechuu miti. A'immaan afran, mazhabni islaamiyyaan mazhaba gara 18tu jira. A'immaan mazhaba Abu Haniifa wa Imaamu Maalik wa Imaamu Shaafi wa Imaamu Ahmad. Mazhaba afurtu jira. Mazhabni labanni shanaffaan mazhaba Zaahiri jedhanii jira. Mazhaba kanaa wal dhabuun, maqaa walitti baasuun, aadaan jira walitti baasuun, masjida addaan qoodatuun, amantaa addaan qooduun, biyya addaan qooduun, saba addaan qooduun hin tahu. Masala takkittii misaala yoo kaase, salaanni wudu'a qaba. Fiqihii keessatti warra mas'alaan yoo foon nyaatan wuduuni hin diigamu moo hin diigamu, hadiini sun nassakame moo hin nassakamne jedhutu jira. Wudu'uma keessa yoo as deebine, kana jechaan warri gariin, warri wudu'a hin diiga jedhu, nama san duuban hin salaata, khilaafa diddaaf jecha, mazhaba mu'tabara. Wanni tokkummaa islaamaa jedhamu manhaja tokko taha, mazhaba tokko taha, Abu Haniifaa taha, Imaamu Shaafi'ii taha jechaa miti. Wal dandeennee walii beeynee jiraatuu qabna jecha. Sahaban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qanii wahii Rasuuli Rabbii Khandaq jedhanii lola san xumuranii mana galanii jennaan, Jibriil itti dhufe, akka Banii Qureyzaa maree asraa achitti akka hin salaanne jennaan, sahaaban odoo deeman karatti salaanni itti gahe, salaanni asrii. Gariin maal jedhan? Banii Qureyzaa malee hin salaatinaa jedhanii, achi dhaqxee salaatuu qabna jedhee deeme. Gariin maal jedhan? Rasuulli kan nurra barbaadan daddafuudha malee salaata tursiisu miti, asumas salaanna jedhanii salaatan. Lachinuu homaan jenne nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf naannoo qoodatuuf hin deemne, kanaaf muhaajiraaf ansaaratti ba'uuf hin deemne. Tokkummaa saffaati malee tokkummaa yaadatii miti. Tokko kana. Ka lammaffaa, dhimmi siyaasaa baay'ee ka'ee ture. Amantaan, obbo Jamaal akki jedhan, amantaa hooggansaati. Yoo dhugumaan amantaan amantaa misoomaa taate, yoo dhugumaan amantaan amantaa nagayaa taate, yoo amantaan amantaa tokkummaa hidda lafee guuyda nagaya, ربنا السلام وديننا الإسلام وتحيتنا السلام والجنة دار السلام، اللهم وذكرنا بعد الصلاة اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. سياسة amantaan addaan ba'uu hin danda'amu. Haala takka qofa amantaa dildila godhatee siyaasatti akka hin baane jecha malee, akkuma doktorri keenya ibsan, amantaa fakkeeffatee siyaasatti akka hin baane jecha malee, amantaa fi amantaan nagaha, misooma, tokkummaa. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam waytii isaan Madiinaa galan amantaa saditu Madiinaa jira. Yahudan Madiinaa jiran, mushriktoonni Madiinaa jiran, muslimtoonni Madiinaa jiran. Tokkummaa uuman. Maraa hooqanii jiraatan diinu duniyaa wa dawla. Amantaan Islaamaa namti tokko Profeesara Faransaadha. Addunyaan har'a waa lama rakkatte. Waa'ee nageenyatii fi waa'ee beelaa rakkatte. Konfaraansiin addunyaa wanni wal gahu dhimma nageenyaa, dhimma beelati. Har'a rakkoo addunyaa kana ka hiiku Nabi Muhammadiin malee hin jiru jedhee dhufeetini. Beelaf nageenni rakkoon Ayirooppaa, Ameerikaa, Afrikaa harkaa qabu beelaf nagaa. Rabbi beelaf nagaa iimaanatti hidhe, Islaamummatti hidhe. Li'ilaafi Qureeshin iilaafihim rihlata shitaa'i wassayfi falya'buduu rabba haadhal bayt alladhii ax'amahum min juu'in wa aamanahum min khawf. Tokkummaan yoo gad dhaabanne nageenyi, tasgabbiin nuu argama. Guyyaa kana guyyaa barakaa, ka ulfinnaa, ka fathii Makkaa Rabbi nuu haa godhu.